Jirra jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota shakku'aa hundi keessanuu baga jiraattanii isiniin jedha. Egaa har'a barumsa haalaan bareedduu takkaan qabadhe itti yaadde eessayyuu hin deemnaa hanga xumura viidiyoo kanaatti nafaana turaan isiniin jedha. Jalqabarratti garuu osoo gara barumsaa hin dabreen duratti YouTube chaanaaliin qabaa YouTube chaanaal kiyya sabiskiraayib gochuudhaan barnoota garagaraa kan moobaayilaan walqabatu kan moobaayila keessaniin walqabatu isiniitiin maxxansa waan ta'eef YouTube kiyya sabiskiraayib gochuudhaan na hordofaan isiniin jedha. Akkasumas viidiyoon kunis yoo isinitti tole laayik gochuu hin irraanfatina. YouTube keessan inni seentanii gubbaa irratti shakuu app jettanii itti barreessanii achi booda profaayila kanatti isiniif dhufaa. Profaayila kanarratti gadi tuqxan oguu gadi tuqxanii kaatanii booda sabiskiraayib tan jettu tanatti isiniif dhufaa. Sabiskiraayib tan jettu tana irratti gadi tuqxanii sabiskiraayib gootanii achi booda mallattoo tanatti isiniif dhufaa. Mallattoo tanarratti gadi tuquudhaan akka yeroon viidiyoon maxxanse oggusuma notifikeeshiin daddafee isin bira ga'u jechuudha. Egaa har'aa barumsi keenya akkaataa feesbuuka maqaa malee itti banachuu dandeenyuun qabadhe isiniif dhiyaadhe. Eessayyuu hin deemnaan isiniin jedhaa. Akkaataa itti banattaniin isinittiin agarsiisa. Maqaa tokko malee mallattoo qofaan akka itti banattanii itti fayyadamtaniin isinitti agarsiisa. Na wajjin turaa isiniin jedhaa. Egaa wantichi kun Google Chrome irratti banamaa. Google Chrome irratti gadi tuqtanii Google Chrome keessa seentanii irratti banattaniin jechuudha. Mallattoolee ittiin bantan description box keessa isiniif kaayaa. Achirraa gadi buufattanii ittiin banachuu hin dandeettanii jechuudha guutuu jechuudha. Egaa Google Chrome seentaniin booda gubbaa irratti m.facebook.com jettanii itti barreessitanii achi booda oguu itti barreessitanii kaataniin booda bifa kanaan haga inni isiniif fidee obsitanii eeggattanii jechuudha. Oguu inni isiniif fidee create new account isiniin jedha. Kunoo create new account kan jedhu kanarratti gadi tuqxanii haala kanaan isiniif fidaa. Achi booda next tan jettu tana gadi tuqxanii jechuudha. Achi booda bakka kanatti mallattoolee guutuu kan feesbuukiin ittiin banamuu danda'u san guutuu isiniif diskiripshin jala isiniif kaaya. Achirraa koppii godhatanii ittiin banachuu hin dandeettan jechuudha. Anamma raayitii kanaan banuu hedaa waan taateef ni ilaaltanii san booda next gootanii ji'a bakka kanatti ni guutama ji'a guutanii jechuudha. Ji'a barbaadanii yoo dhiira taatan meel gootanii yoo shamara taate faamilii godhanii gootanii jechuudha. Meeliin godha booda next jennaan haala inni itti banamuun isinitti agarsiisa. Haga xumura viidiyoo kanaatti na faana turaan isiniin jedha. Bakka kanattis imeelii keenya ni guunna. Oguu guunnee jennee sanbooda xawaalimaa nuuf banama jechuudha. Waan tokko iyyuu nuun gaafatu maqaa malee nuuf hin banama jechuudha. Akkasuma paaswoordii keessan bakka kanatti ni guuttan. Waliigalatti feesbuuka haaraa banuu qofa osoo hin ta'in maqaallee itti jijjiirachuu hin dandeettan jechuudha. Kanumaanuu itti jijjiirachuu hin dandeettan jechuudha. Haala inni ittiin banamuun isiin agarsiisaa jira malee ni hojjeta jechuudha. Ittiillee yoo itti jijjiirta haala kanaan amma akkuma argitan banamee jira jechuudha mallattoo saniin. Osoo mallattoolee zim jettanii mallattoolee biraatiin itti yaaltanii garuu hin banamu jechuudha feesbuukiin. Mallattoolee kanniin garuu ni banama. Mallattoo inni banamuun kanniin guutuyyuu diskiripshin booksi keessa isiniif kaayaa. Achirraa koppii godhachuu hin dandeettanii jechuudha. Egaa nuuf banamaa jira. Obsomaan eeggannaa jechuudha. Na faana turaa isiniin jedha. Kunoo banamee jira jechuudha. Akkuma argitan feesbuukiin maqaa malee raayitii qofaan baname jechuudha. Raayitii takkaa fi tuqaa takka, raayitii takkaa fi tuqaa takka akkas ichaa jedhee ni bane. Isin garuu akka barbaadanitti ittiin banachuu hin dandeettan. Raayitii gootanii maqaa keessanillee yoo gootan ni banama jechuudha. Inni iskeeppii jennaan mee olumaan ilaallaa haga xumura viidiyootti na faana turaan isiniin jedha. Egaa kunoo banamee jira jechuudha akkuma argitan.
kuno dhibbaan dhibbatti banamee jira maqaa malee itti fayyadamuu nan danda'a jechuudha. Amma profaayila isaa kana jala seenee isin agarsiisa. Kuno akkuma argitan banamee jira jechuudha. Amma feesbuukichiin banamee jira jechuudha. Kuno raayitii lamaan tana qofaan baname jechuudha. Raayitii lamaan tana qofaan baname jechuudha. Kuno akkuma argitan raayitii lamaan baname. Akkasumas mallattoolee biraatiinis ni baname jechuudha. Mallattoolee hedduun banama. Mallattoolee garaagaraatiin ni baname jechuudha. Mallattoolee akka fakkeenyaaf mallattoo akka golboo kanaan jechuudha. Mallattoo akka golboo takkaanis ni banama. Kuno mallattoo tanaan jechuudha. Mallattoo tanaanis ni banama jechuudha. Mallattoo biraallee ni jirti. Mallattoolee hedduutu jira. Mallattoolee saniin guutuun ni banama jechuudha. Egaa haala kanaan yoo barbaaddan feesbuukaa maqaa malee banattanii itti fayyadamuu hin dandeettan jechuudha. Dhibbaan dhibbatti rakkina takka hin qabu jechuudha. Yoo barbaaddan mallattoo gootanii maqaa keessanis fuulduraan gootanii, yoo barbaaddan maqaa duubaan gootanii akka barbaaddanitti ittiin banachuu hin dandeettan jechuudha. Egaa barumsi har'aaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Barumsa biraatiin hanga walitti deebinutti baay'ee nagaa naa tura.